Ka'umsa kondaa gadduu lafatiin naffiddeen beeka. Eenyummaa jireenya koo si duwwaa gaafan kennida. Argachuuf dhabuunis amala koo nan jijjiirsisu. Kabajamtoota daawwattoota keenya, kam jirtu? Nagayaadha? Walumaan nagaa, nageenyi badhaadha jirtu. Kami har'aa akkuma ganama isin himnee jirretti oolaa nyaataatu jira. Mana namaa deemnee Finfinneedha jirra. Baay'ee namatti tola. Obboleessa kootiin argaa jirtan kuni obboleessa kooti. Kun namni kun mana guutee jira, uummanni jira. Ol ga'ee jira biyyi. Baay'ee namatti tola. Nyaanni immoo oolaan kana fakkaatee dhiyaatee jira. Akkuma argaa jirtan. Namatti tola. Baay'ee gaariidha. Haa nyaannu. Kottaa. Yaa gooftaan nu eebbisu. አለን አለን፣ እግዚአብሔር ይመስገን። ምንድን ነው አታቱና አንቺ አንድ አይነት ሆናችሁ ተመሳሰላችሁ። Sis. Bala bala. Nyaata. ሰላም ናችሁ እንዴ? በጣም ተመሳሰላችሁ። እኔም በሙሉና እሺ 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 ኧረ በጣም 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 ነው የወፈራችሁት። ስፖርት አሰሩም እንዴ? ምንድን ነው ስፖርት ስሩ እንጂ። ስስዬ ነይ ቁጭ በይ። ሁኔታን ኮታታ ኦኬ ኦኬ። ስንጉርሹ ቆነንጉርሹ ሆዳ nyaadha bakka keessa nan nyaadha. አዎ አዎ፣ ልክ ነው ልክ ነው። ቀዘቀዘ እንዴ? አይ ስፖርት ማረ እንትን ማለት ነው። አዎ አዎ። ሶንሳ እንብላ ኮኪ እንብላ እንብላ። ያው ቤተሰብ እዚህ አንድ ላይ ሆኖ ዛሬ ያው ሲሳይ ሊጠይቋት መጥተው ይኸውልሽ ሁሉም አሉ። እንዳትጓጊ እሺ። Nyaadha nyaadha nyaadha. እንብላ። አዎ አዎ። የኔን ስልክ ከእንትና ውሰጂ ከመሲ። ነይ ተገብታ ቆጵሰረ እየበላሁ ነው። አቤት አለማቂ ኮታ nyaadha ማለት አጉርሻት አጉርሻት። ላጉርስ። በቃ በኋላ ወራሻለሁ። እሺ Isaan መጣሽ ደግሞ አልወጣሽም። nyaadhu እየበላችሁ nyaachaa jirti nyaataa jirti. Akkasi kaa አለማቂ አለማቂ galata waaqaatiif noo Baabaa maaltu isinitti dhaga'ame? baay'ee ባዩ ባዩ እየመጣ መኪና በመንገድ ላይ ቤንዚን ጨረሳል። እዛ dubbisi dudubbisi ገና ብዙ መንገድ አለ። dubbatanii ኧረ እባክህ። kolfisiisime. ያላ ባይ ባባ ሽንኩርት ወዮ ነጋ ጉበት ሆነ። Tolee, ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota Leensaa Mul'inaa Faamilii, jirtu nagaa keessanii? Jirra jirra, galata Waaqayyoo. Akkam Chaanaala kanaaf haaraa warri taatan like, subscribe, share gochuun Nu duukaa bu'aa. duukaa bu'aa. Keessumaa haaraa warri taatan subscribe godhaa isiniin jenna. Abbaan kun nagaa gaafadha. Yoo yaa jechuun dagannee gaa. Laaqana. Laaqana koo banaan turetti har'ammoo alatti immoo nyaanna mooraa keessatti qilleensa qulqullaa biqiltuu irraa fudhachaa nyaata wayii nyaanna inni jirra. Keessumaanis immoo jira. Egaa Keessumaa obboleechaa. Obboleechi immoo sammuuna kana nu waliin jira. Argaa turtanii yeroo Finfinnee turettis ammas immoo nu waliin kottaa nyaannu isin jenna. Kottaa nyaadhaa, nu waliin sin jaalannaa, sin kabajnaa, nu jajjabeessaa, like keessan itti fufaatii. Kottaa. Innis ofaa eebbisu ofaa. Eeshi. Tole, anis immoo keessummaadha. Egaa amma sa'aatii kanatti kunoo sa'aatii laaqanaa ga'ee jirasi. Laaqanarra jirra. Hundumtuu kottaa nyaannaa sin jaalannaa. Kottaa. Wajjin ta'a nagaa nu ta'a jechaa. Laaqanaa nyaannu kottaa. Eegallee jira kunoo. Dhufaa eebbisu gooftaanii kadhanneerra. Siniin jenna kottaa laaqana nyaadhaa. Reefuni laaqana dhiyeessa kunoo siniin jechuu barbaanna. Nyaadha nyaadha. Haa nyaannu. Yeroo ajaa'ibaati. Isin wajjin dabarsitu yeroo baay'ee bakka isin wajjin isaan nu jaallatamtuu isin beekna. Mee bashannansiisaa mee. Maal Amma sa'aatiin darbe as. Garuu yeroo isaanii Susuke sa'aatiin baay'ee susuke. Qilleensa kana fakkaatu Qilleensatu fudhachaa. Qilleensa bareeda. Baay'ee namatti tola. Ammas immoo deemnee laaqana nyaachaa jirra. Uummanni keenya wajjin Daawwattoonni keenya. Daawwattoonni keenya nu wajjin ta'anii. Kottaa nyaadha. Mee wayi tokko kennuufi laata? Muleedha moo isatu waan gafa? Kam isinitti fakkaata? Annaa akkatti ilaaltanii. Mee utan qaba? Akka yaadutti sanatti fakkaata. Yaada bichaas miti hangafa. Hangafa. Kun asii achi kurkursaa jira. Hangafti silaa dabaloon wanti yeroo warra walirratti dhalatan waliin ilu. Asii achi kurkur gochaa jira jechuudha. Obboleessa isaa jechuudha. Bash, oma dandeesse. Waan hangafti nama jaje dirqama. Fudhachuun dirqama ta'a. Dura fudhachaa dhufes. Kennaadhumas akkuma uumamatti jechuudha. Maal gootaree? Dirqama beektaa. Maal Maaloo daawwattoota koo gurshuu joonaaf eeyyamtu? Maal Gurshuu? Utuu danda'amee egaa. Alatti man kan ibsitina. Godhaa maaloo. Adaraa koo. Eega diddan. Bubbee saba dhugaa. Xiqqoo wannicha jarkaanicha tuqaa jira. Nyaata. Maal godhaa beekus bakka. Dinnichi bara kanaa maalni? Daqiiqaatti bilchaata. Fusaadha. Maal? Dinnichi? Bonee. Bonee. Bonee ta'eet immoo adda dinnicha adda wanti keessa. Maal godhaa? Daqiiqaan turu shiroo ta'a. Bartoo. Bilchaata. Ani gosa akkasii barbaada. Dhugaa? Dhugaa? Anatti tolu dhugaan. Tole mucaan nyaatetti. Nyaata. Salika nyaatetti. Bifa? Galtee baata. Nyaata jechuun bara hojii. Nyaadha. Nyaata isaan mana miti isaan beektuu jechuudha. Ani sun akkasumatti madaama nyaadhu. Too nyaadhe akkatti. Ala kanatu nyaata bakka keessa. Maal dhufan kana bakka eriya. Bakka keessa natu maali dhuguma mulee baddee jirta jechaa jiru daawwattoota keenya na ta'e. Nagaa bisun. Eessan nagaa sin galee. Eessuma nagaa maal. Hojiidhaa dhufan misaan nyaachuu galan. Amma reefu nagaa nama reefu dhufe. Anis taa'een eega kunoo hin nyaanne. Reefu hojiidhaa dhufu hin nyaanne anis taa'een eegaa oole. Maal eessan nagaa isaan galee ittamoo Anumti illee keessummaan egaa isin wajjin ni jira. Maal hin turre jechuu barbaadu. Maal godha? Bayyuun. Deega deega. Nyaadha. Abbaan immoo mucaa kana barbaaddanis nu dawwala. Lafa jira. Kokkee guddisiistu immoo. Nama baratee digirii qabudha. Yuunivarsiitii seenuutu jira amma jechuudha. Namoonni immoo maal jedhu maqaan isaa simachuu barbaadan jechuudha. Yuunivarsiitii eessaas qaqqabee basha. Diillaa Yuunivarsiitii. Diillaa Yuunivarsiitii qaqqabee achitti simadha. Harar wayyuu fi wanni Achitti simadha. Harar wayyaaf. Diillaa qaqqabe. Diillaa Yuunivarsiitii. Riqee basha. Achitti gaadullaan immoo jira. Hin jiru maa simachaa jiru. Achitti simadha. Warra diillaa jirtanii jechuudha. Nyaadhaa akka jiru. Maali? Ani misaarraa laaqanarraa hin ka'u. Qoosaan. Qoosaa barbaachisaa? Eeka. Maal sallaqaa waan jira. Samoona immoo soleera. Abbaan biiftuu immoo waggaa har'aa gala yuunivarsiitii. Innis barachaa jira. Barumsa irra jira inni. Hojii hojjechaa barata. Hindaan qodde. Deemas. Gochaatuma barachaa orma keessa biyya lafaa kana gaggeessina. Mee yaadannoo qabdan tokko naa ibsa. Naa nuuf hima. Yaadni inni qabu keessaa tokko. Yeroo akkatti maatii ta'anii waliin nyaatanii waliin dhufanii daawwattoonni keenyas immoo yaada nuuf qaban otoo nuuf fidanii yaada kanarratti maal wanti kun yaadni isaan nuuf qaban kan ibsanii gaariidha. Inni illee beesuma. Isaan barreeffamaan ibsu qaba. Yeroo tokko tokko barreeffamaan nu ibsu. Isaanii barreeffamaan qaba. Bishaan too jiraate. Bishaan fayyadaman egaa bishaan akkuma jirutti yoo dhufe malee immoo naasifisuu qabadha. Basho. Maali isa beektaa? Warda warda Maal ta'u? Maal ati garuu? Hin ta'u muudii ni nagaddeef. Yaani Isaan kophee godhu. Sila duu qabatte ammas basho. Qabatte ammas. Lootu? Lootu qabatte. Maal jettee haati? Barbarree si feena ijoo bitte. Inni biqilaa. Kana kulee. Kana booda amma qoy kan biraa. Maatti beekumsaan bibbishaa. Hin beekan isaan isin beekan. Muudiin akkasiin galuufi. Fincilnoo. Isaan maal maal cultureen isaan. Isaanis bibbishaa fayyadamu. Warra fayyadaman immoo amala yoo fayyadaman jiru. Deemaatti gaadhe. Bakka deemee fidaarratti naqe. Maal kun? Maal nyaadhaa kaa jiru? Meeqa butii? Deem. Dubbii dhufaa qulqulleessitu. Dhala baay'eessa lootoo jiraale fuutu. Maal kanaaf egaa daawwattoonni keenya Dhaqeen biddeen fidee. Jiraa jee. nu duukaa bu'aa nyaadhaa midhaanii qotuu jiru. Apa yang kamu lakukan? Dhugaa gaa'e. Dhaqeera nan jira. Hin buutinii. Maal boos? Maal dhaqeera? Sobaa tokko dubbii qaba kun. Waay! Qochoo waxii jechuudha. Lilmaan hin jiru. Maaramin hin jiru. Hin jiru. Wanta malee nan gaafatu jedhan. Mesti kan ilmaa kan ilmaa. Ijoo kotta waxii fidee dhufa na eega asumatti.